dhumarratti kananni galata gashachuu barbaadu Shaggar Entrepreneurs Association mul'atisa akka galmaan ga'utti warra godhanii gargaaran keessaa duraan dursee kan dhufu mootummaa Oromiyaati. Keessumaa immoo Obbo Shimallis Abdiisaa. Yeroo waldaan kun gurmaa'u jalqabe waggaa waggaadhaan dhufu turan. Xaqlaallaa General Assembly irratti, xaqlaallaa gubaa'ee irratti waggaa waggaan dhufanii qajeelcha nuu kennanii waggaa waggaan immoo in hundreds of millions qarshii ittiin hojiin kun hojjetamu waldaa kanaaf ramadanii deeggarsa guddaa waan nu godhanii fi isaaniin fi mootummaa naannoo Oromiyaa galateeffachuun barbaada. Ittaansee baankota keessumaa Awaash Bank pioneer ta'ee idea financing irratti the first bank yaada nuyi fuunee dhanne sana encourage nu godhe Awaash. Clean credit dargaggeessa kanaaf utuu waan tokko hin qabatin collateralii tokko malee kenneefi the first idea financing hojii irra oolcheera. Siinqee baankiin nu gargaaraa jira. Yeroo ammaatti immoo commercial bankii jinis hojii guddaa hojjechuudhaaf waliigaltee mallatteessinee jirra. Isaan kanas galateeffachuun barbaada. Itti aanee boordiin board members waldaa kana of kennanii yeroo isaanii sacrifice godhanii qarshii isaanii sacrifice godhanii halkanii guyyaa hojjechaa jiru isaanii galateeffachuun barbaada. Managementii keessumaa Obbo Alamuu selflessly hojiin kun akka inni fiixaan ba'uuf hojjechaa wanta jiruu fi Obbo Alamuu fi tiimii isaa warra wajjiniin hojjetu galateeffachuun barbaada. Galatooma carraa kana naa kennu keessaniif.